Nama hedduu jira gabroottan keessaa, gabroottan Rabbiirraa, kan badiin inni dalagu safuu isa dhabsiiftee hammeenya adda addaa keessatti isa argamsiifti. Akka jaan gariin ulamaa'idhaa: وعلى العبد أن يتأمل كم أضاعت معصيته من فضيلة، وكم أوقعت في رذيلة، وكم أكلة منعت أكلات، وكم من لذة فوتت لذات، وكم من شهوة كسرت جاها ونكست رأسا وقبحت ذكرا وأورثت ذما وأعقبت ذلا وألزمت عارا لا يغسله حتى الماء. Gabroota Rabbii keessa nama hedduu jira ka fedhiin isaa safuu harkaa balleessiti, ka fedhiin isaa nyaanni yeroo takkaa nyaata fuulduraa hedduu isa harkaa balleessiti, kan sadarkaa isaa gaccabsitee mataa isaa nama keessa gaqqabdi, kan maqaa isaa balleessitee arraba isa dhaalchifti, kan isa xiqqeessitee salphina bishaanilleen isarraan dhiine waaroo salphinaa isa uwwifti fedhiin. Maaliif jennaan, Rabbiin akka jiru Quraana isaa keessatti: ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله. Namni jallaan hin jiru nama fedhii isaa jala deemirra, qaceelloo Rabbirraa taateen alatti, lubbumatee waan isiin feetu san jala nama deemirra namni jallaan hin jiru. Akka jaan ulamaan Islaamaa: إنما سمي هوى لأنه يهوي بصاحبه. Fedhiin hawaa wanni jaamteef abbaa fedhii san kuffisteeti, salphiftee, waaroo salphinaa uwwiftee hallayyatti isa qaarsitiif akkas jedhamee jaan. Sheekul Islaam Ibnu Taymiyaa, Rabbi rahmata isaaf haa godhu, الغفلة والشهوة أصل الشر. Uf eeggannoo dhabuu fi uf dagachuu fi fedhiin hundee badiin hundirraa biqiltuu jedhe. Yeroo takka immoo: الشهوة والغضب مبدأ السيئات. Fedhii fi aarri bakka badiileen irraa biqiltu, irraa jalqabduu jedhe. Akkamiyyoo jettan, fedhiirraayi qaalii Rabbii diduun, zinaa godhuun, nama daguun, nama kaa'inuun, waan nama macheessu dhuguun, wanni adda addaa jechuun badii wanni jaamu, badii balleessaan adda addaa fedhii irraa biqiltichirraa dhuftii jechuudha. Akkanatti fedhiin bakka badiin irraa jalqabdu ta'uu dandeessi jechuudha.